Obboleettii teenya boonii isin hundumtuu hin beektan jedheen amana. TikTokii kanarratti hojii garaagaraatiin beekamti. Kanaan dura dhimma garaagaraa wal qabatee namoonni baay'een maqaa ishee balleessuudhaaf yaalanis ishiin immoo cichoominaan hojii ishee hojjechaa. Maarree odeeffannoo amma bahaa jiranii booniin lubbuu ishee darbuun odeeffannoowwan bahaa jiran ni agarsiisan. Maarree guyyaan kana sa'a 2 dura jechuudha. Ergaa kana gama akkaawuntii TikTokii isheetiin keechee of galaafachuu ishee odeeffannoowwan bahaa jiran ni mul'isu. Guyyaan kun akka dhuftu ergixeenyaan tureanii. Kanaafiyyuu anaan amma jireenyi nagayeera. Hojjedhees jireenyaan jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo, obboloonni koo, hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Yeroo tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti, jireenyi akkasiin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa irraatti waan hojjedhee isin jibbisiisee, isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godhaa. Anaafi guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadhaa. Jechaan qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Isin jaalladha. Yeroo gaarii qabaadhaa. Guyyaan kun akka dhuftu ergixeenyaan tureanii. Kanaafiyyuu anaan amma jireenyi nagayeera. Hojjedhees jireenyaan jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo, obboloonni koo, hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Kanaafiyyuu anis bakkaanii fidadhe deemaan jira waanta ta'eef isinin jaalladhaa. Yeroo gaarii turtii qaarii qabaadhaa.